Aishama harka fuune hordoftoota website keenya baga nagaan dhuftan. Egaa video keenya yeroo darbe keessatti akkaataa itti suuraa isin jalaa badee fi video isin jalaa bade kamiyyuu deeffachuu dandeessan isin barsiisnee turre. Video keenya irraa keessatti immoo suuraa mobaayila keessan keessa qabdanis ta'ee video mobaayila keessan keessa qabdan akka tasuma isin jalaa baduu akka hin dandeenye akkatti taasisan isin barsiisna. Ani taarikuudhaa amma dhumaatti na duukaa bu'a. Egaa hordoftoota keenya yeroo baay'ee suuraa garaagaraa guyyaa guyyaatti ni kaana akkasumas viidiyoo garaagaraa sagantaa garaagaraattis ni waraabna jechuudha. Haa ta'uuti garuu viidiyoo waraabne sanas ta'ee suuraa kaane sana mobaayila keenya irratti baannee deemna. Egaa akka carraan beekamu gaaf tokko mobaayilli keenya kun akka tasaa nu jala baduu danda'a yookiin nu jala hatamuu danda'a yookiin nu jala cabuu danda'a yookiin immoo hojii dhaabuu danda'a jechuudha. Yeroo kanatti suuraa ka'aa turre sana yookiin viidiyoo waraabaa turre sana yoo dhabne baay'ee nutti dhagahama. Maaliif? Yaadannoo keenya yeroo baay'ee keessa kaawwannee deemna waan ta'eef egaa har'a kana isin barsiisu akkaataa itti viidiyoo qabdan sana yookiin suuraa mobaayila keessa irraa qabdan sana tasumaa isin jalaa baduu akka hin dandeenye yookiin akkamitti akka ol kaawwachuu akka dandeessaniin isin barsiisa jechuudha. Egaa kana taasisuudhaaf wanti nurraa eegamu imeelii tokko qofa qabaachuu jechuudha. Namni imeelii tokko qabu sana booda suuraa isaa bilisaan intarneetirra kaawwachuu ni danda'a. Viidiyoo isaallee kaawwachuu ni danda'a jechuudha. Sana booda yeroo barbaadetti bara barbaadetti suuraa isaas viidiyoo isaas argachuu ni danda'a. Kana jechuuni fakkeenya bilbilli harkaa qabnu kun akka carraa yoo bade yookiin yoo cabe yookiin yoo hatame deebinee imeelii keenya qofa fayyadamuudhaanii suuraa keenya hunduma isaayyuu akkasumas viidiyoo keenya hunduma isaayyuu faayilii kan biraallee ta'uu danda'a argachuu ni dandeenya jechuudha. Akkasumas fakkeenyaaf biyya tokkorraa biyya biraatti yommuu deemnu yookiin iddoo tokkorraa iddoo biraatti yommuu deemnu imeelii keenya qofa yoo beekne divaayisii barbaadan irratti kompiitara irratti haa ta'u, mobaayila irratti haa ta'u, taabileet irratti haa ta'u akkasumas divaayisii elektirooniksii irratti haa ta'u. Suuraa keenya sana deebinee ni arganna, viidiyoo keenya sana illee deebinee ni arganna jechuudha. Egaa kan akkamitti akka taasistan itti fufee viidiyoo itti argatu isin agarsiisa. Amma dhumaatti na duukaa bu'a. Kabajamoo hordoftoota keenya. Egaa suuraa keessanis ta'ee viidiyoo keessan akka yoomiyyuu isin jalaan bannetti ol kaawwachuu akka itti dandeessan isin agarsiisa. Egaa akkana taasisuudhaa fi jalqaba irratti appilikeeshinii ani isiniif kaa'e sana liinkii isaa fayyadamtanii appilikeeshinii sana buufachuudha. Egaa namoonni karaa viidiyoo kana karaa fuula feesbuukii ilaalaa jirtan gubbaarraa liinkii isaan ergattu karaa yuutuubii namoonni ilaalaa jirtan diskiriipshinii isaan ergattu jechuudha. Jalqaba irratti appilikeeshinii kana buufachuu qabdu jechuudha. Mobaayila keessan irratti appilikeeshinii erga buufattanii bantanii bifa akkanaa fakkaata jechuudha. Sana booda maal goonaa iddoo kana dhufnee jechuudha. Iddoo amma poointanii itti agarsiisaa jiru kana irratti. Imeelii keessan paaswordii keessan wajjin fayyadamuudhaan loogiin yookiin saayiniin gootan jechuudha. Kiyya ooradii loogiin ta'e waan jiruufi imeeliin kun asitti mul'ata. Kan keessan garuu yoo hin jiraanne asitti loogiin gochuu qabdu jechuudha. Yoo akka carraa jiraate it's okay. Maal gootu sana booda erga asitti imeelii keessan loogiitti gootanii booda akka appilikeeshiniin kun suuraa keessanii fi viidiyoo keessan gara ofiisaatti fudhatu ni ajajju jechuudha. Kana taasisuudhaafi asirratti piroofaayilii keessatti tuqxu sana booda gad dhuftanii kunuun asitti footoo seetii kan jedhan jira. Footoo seetingii bantu sana booda kinoo jalqaba irratti filannoo baaqaa penda siin kan jedhu ni dhufa jechuudha. Egaa amma oof jedha kiyya asirratti hin banne jechuudha. Akka mobaayila keeyya irraa viidiyoo yookiin suuraan jiru appilood akka ta'uuf hin banamne jechuudha. Egaa asitti kinoo nan banaa sana booda maal jedha iddoon banu na gaafata. Upload photos and the videos from your device to your Google account. Kanaafuu application fayyadamuudhaan viidiyoo keessanii fi suuraa keessan gara intarneetii yookiin gara Googlii upload gochuu ni barbaaddu jedha. Eeyyeniin jedhaan jechuudha. Maaliif suuraa koo viidiyoo koo upload gochuu waan barbaade? Kunoo asitti akka kanatti hin banan. Amma imeelii baay'ee waan hin qabuu fi asitti imeelii garaagaraa na gaafata. Ani fakkeenyaaf imeelii ammaffaa kanan filachuu barbaade isa kanan filadha. Sana booda kinoo oolraadii appilooriin jalqabeera. Asitti akkuma argaa jirtanii appiloor gochaa jira jechuudha. Appiloor gochaa jira. Egaa amma fakkeenyaa fi jiibii 15 bilisaan hin qabe jechuudha Google irratti. Kanaaf amma jiibiin 15 guututti footoo koos ta'ee viidiyoo koo hunduma isaayyuu appiloor gochuu ni danda'a. Dabalataan namoonni bitachuu danda'a istoorojii dabalataan bitachuu danda'a jechuudha. Lakki immoo istoorojii dabalataan bitannu namoonni jettanii. Imeelii 3-4 banattan jechuudha. Imeelii banachuun bilisaa suuraa keessanis ta'ee viidiyoo keessan appilood gochuu ni dandeessa jechuudha. Ittaanee fakkeenyaaf namoonni daataa fayyadamtan daataa keessan akkasiin jalaan finne yoo barbaadan kinoo dhuftanii gara gadii kana dhuftanii jechuudha. Asirratti baakaappii viidiyoo over daataa baakaappii waan roomingidha. Egaa baakaappii over daataa kan jiru fakkeenyaaf daataa keessatti appilood akka godhuun barbaade waan ta'eef baneen jira. Is yoo barbaadan tana cuftan jechuudha. Yoo daataa akkasiin jalaan nyaanne barbaadan namoonni daataa fayyadamtanii. Kanuma sana booda yoo barbaadan appilood saayizii yoo barbaadan asirratti kuwaalitii isaa orijinaala moo gadaa xiqqaatu moo kan jedhu akkaataa filannoo keessatti filachuu dandeessu sana booda haaluma salphaadhaan suuraa keessanis viidiyoo keessanis appilood ni ta'a jechuudha. Yeroo barbaadanitti bara barbaadanitti imeelii keessan qofa fayyadamuudhaan suuraa keessanis ta'e viidiyoo keessan argachuu dandeechu.
Waaqayyo fedhiin akka carraa mobaayilii keessaa yoo sinjalaa bades ta'e yoo hatames yoo cabes ta'e gaafa mobaayila biraa bitattan yookiin kompiitara biraa bitattan yookiin taabileetii biraa bitattanii imeeyilii keessan qofa loogiin itti gochuudhaanii suuraa keessanis viidiyoo keessanis guutuusaa argachuu ni dandeecha jechuudha yaaddoo tokko malee akkasumas biyya tokko yaa biraatti yoo deemtan yookiin naannoo tokko naannoo biraatti yoo deemtan faayilii garaagaraa yoo barbaadan karaa kana appilood gootanii yeroo kamiyyuu argachuu dandeessu waan ta'eef kun waan baay'ee jaabala bilisaan googlii nuuf qopheessedha baasii tokko nuuf baay'isu namni kamiyyuu itti fayyadamuu dandeessu egaa jalqabarratti appilikeeshina pilis buufadhaa itti fayyadama maaliif yeroo hundumaayyuu wanta hojjetu malee wanta hojjenne siin dhiyeessinu laallee teessi goonee siin dhiyeessina waan ta'eef namoonni kamiyyuu itti fayyadamaa siin jechuun barbaada egaa barnoonni keenya har'aa kanadhaa hamma barnoota biraatti walitti deemutti turtii gaarii qabaadha.